jechuun ani isa Bakka waan hin beekne hin hin beektuuni. Caalchiidha afaan akkasumatti dhiibbadhu taa'e bakka lakki ani dhugaadha caalaan balleessee jira caalaan hin balleessine hin jenne garuu immoo ani akka bakka caalaa bu'ee dhiifama sin gaafachuuf maaliif kanaammoo jechuun seenaallee akka ittiin teetoo jechuun dhiifama bakka akka xaqaallee maatii keessan hundumaa dhiifama sin gaafadhe akkuma isan ibsisnee fi ani kan na dhibu dhimma Isuzu sa'aatiitti deebina caalaa faanati maalidha? caalaan jaalallee godha. Caalanii maal godhatte dhiifama ishee silkii Caalaan jaalallee godha. jaalallee kun seenaadha maal ta'a akka anna gochaa jiru kanatti mana dhaabni lafi biraayyuutti xiqqaata ishee mana dhaabni iddoo biraatu lafitti galamu too jiraate iddoo biraatti hangasha. Anan itti aareen ture garuu iyyuu Soddee gaarte maal jiba? Kara mana hidhaa deemuu qabu kan namni balleessaa Nama maal jiba godhee dhafa ofitti waamtanii jedhama. balleessaa fi namni dhiifama hin gaafata bar kana Noo immoo jaalallee dogongoree keessa ta'e amantee fudhataa jirtaa ofii keessa. kaawwante Inni moo durba biraa faana gaafa inni deemu. gaafateef kana Maarreetammaa jaalalleen kee akka mana dhaasi jalaa hin gallee fi ishee keenya faana taphataa bahee akkasii jalaatti ni dhabnee fanaan na gaafachuu dhufte. akkana jala fi ni dhabne hidhamuun immoo iyyuu barbaachisu maafii ture. Maal akkam beekumsa kana barraabee masitti laase. Yaa rukutus jechuun rukutuun yaa rukutus garuu immoo Maaliif rukutu? ashama akkam jirtu hordoftoota koo ani nagaa godha galata waaqayyo isin akkamii jajjabaattu galata isaa matti keenya nagaadha. Egaa irraa wanti ani asitti argameef dhimma caalaadha. Dhimma caalaa fi seenaan bal'amanii isaan irratti asitti argame. Egaa akkuma beekamu caalaan hidhamuuf ta'a. Akka inni hidhamuuf illee ta'ee hiriyoota isaa irraa dhaqee hiriyoota isaa tunatti hime akka danda'ama ta'een dhiifama gaafanneetoo akka inni hidhamne taasisuudhaaf namni hiisisuuf jiru seenaa akka ta'e dhageen jira akkas jedhanii natti himanii caalaan akka hidhamu hin barbaadu. Egaa maatii seenaa yaameen dhiifama gaafachuu jechuun akka bakka balleessa isaas ta'u wantuma hundayyuu adda ta'e dhiifama gaafachuu barbaade obboleessa seenaa yaameen dhiifama akkamiif godhu jechuun dhiifama gaafachuudhaaf obboleessa seenaa yaameen ture hanga inni dhufu mooyyuu waan tokko tokko isinitti haa dubbadhu. Egaa caalaan jechuun anaayyuu baay'ee na aarsee ture. Baay'ina tokko anuyyuu isatti aaree akkamitti akkana gootaa wanti kun akkamii jedheen gaafadheen ture. Garuu iyyuu immoo inni akka jechuun wanta sana sirreessitu malee wanta kana sirreessitu malee iyyuu si arguu iyyuu hin barbaadu jedheen itti himeen ture. Garuu immoo yoo amma hidhamuuf ta'a caalan yoo jedhame nan rifadhe. Tariitii wanta hundaa gaafa nama tokko waan garaagaraa dabarsitu hin jiraan ture nama sanii yoo akkana ta'uu edaa beekaluu caalaan hidhamuu beekeedha jedhanii natti himan nan rifadhe bakka nannee sanirratti dhugaadha inni balleessee bakka isaa bu'een dhiifama sin gaafadha. Hunduma keenya jechuun nama baay'ee balleesse nama baay'ee itti aaree dhugaadha garuu immoo bakka isaa bu'een dhiifama sin gaafadha. Dhiifama akka gootaniif caalaan waa baay'ee akka balleesse beeka. Maaliif bakka wantuma hunda irratti dogongora dhumaa ture balleessee jira. Garuu iyyuu immoo isa balleesse isa kanaan dura balleesse sana odoo hin ta'in nama tokko har'a kan maaf akkana ta'a kana maaf akkana gootaa jennee nama tokko itti himnee immoo wanta darbe san irraa deebisuu hin dandeenya. Maaliif namni kamiyyuu wanta duraanii darbe sana irraanfatee karaa jireenya haaraatti dhufuu waan danda'uuf. Kanaafuu kan duraan darbe ittiin waqqasuu odoo hin taane caalaa maaf akkana gootaa wanni kun akkamii jenneetoo karaatti deebisuu hin dandeenya. Anuyyuu jechuun baay'een itti aaree jira garuu itti aareen kanaan dura viidiyoo argitanii jirtan waan ta'e itti aareen wanta kana sirreessitu malee iyyuu lammata si argu jedheen itti himeen ture. Garuu immoo jechuun wanta kana itti himee lakki caalaa jedheen nan sirreessa. Badiisaa hundumaa fudhadhee nan sirreessisa. Ani immoo yoo wantuman isa jaaladhuufi lakki wanta kana badiisaa hundumaayyuu ofii fudhadheetoo nan sirreessisa waan ta'eef walumaa galatti
maatii seenaa yaameen yookiin beekaa obboleessa seenaa jechuudha. Yaameen kadhachuun barbaada bakka. Akka na jala niisisnee fi kadhachuun barbaada. Bakka jechuun kanuma bakka sirnumaan kadhadhee akka inni niisisne gochuudhaaf kadhadheetoo itti himuun barbaada. Seenaan illee jechuun namni balleessee jira. Balleessaa sana immoo dhiifama gootee fi jechuun akka wanta sanitti hin deemne akka hiisisuu sanitti hin deemne ishees jechuun dhiifama bakkuma isaa bu'ee dhiifama fudhadhee akka ishiin karaa sitti hin deemne karaa hiisisuu sanitti akka hin deemne obboleessa seenaatti himee akkasitti akka hin hiisisne nan barbaada. Walumaafiyyuu bakka dhiifama maatii isaanii hundumaayyuu gaafadheen akka gara hidhaa sanitti hin furanne goosisuun barbaada. Walumaafiyyuu beekaan dhufaa jira. Akkam jirtu? Nagaadhaan. Haayidha. Ameen siifis haa ta'u. Silaa jechuun qaba qama lameen jedhamu. Qaamaan sin beeku footoo maalaan si beeka malee. Nanaadha. Gaariidhaan bareeda. Galatoon. Nagaadhaan. Nagaa kodha galateessaa. Akkam. Jira galata rabbiidha. Hanga baggabdee nama amta. Maalodha michuma santu xiqqoo ishii natti faatee numa si waame dhiifama yoon immoo akka malee sardee si waamedha. Kami mucaani? Mucaan nagaasaadha. Waluma keessa. Mucaa. Maali? Jechuun mucaa hin qabne deeni anuma qabna mana mucaa. Akkasiire. Moo kan nama biraadha mucaan jedheeni? Kan nama biraadha mucaan? Kan nama biraa maal jettumoo? Jechuun mucaan yoo dharee deeni kan. Jechuun dhimma eenyu akka taasaa jirtu. Amma laali waan jaasitti waame fi yoon si sardeelleen dhiifama jedhe amma dhimma caalaa sitti si waame beektaa. Caalaan akka wanta akkamitti akka keessa jiru beektaa mire dhimmichuma isaatiif si waame. Kau dhimmicha isaa maal akkamitti godhuu barbaaddete? Maaliif simboodhaan maqaan kee? Simboo waan ati naan jettu kana jechuun waa'ee caalaa gaafa taasisuutti banamanii naan galu jechuun maal akka taasaa jirtus naan galu waan ta'eef bitoo wanta barbaadde ifa gootee yoo natti taasoftee si gargaaruu hin danda'a. Wanta ati amma ifa baatee natti naasofnetti waa'een caalaa. Hayi beekta caalanii maaliif akka maxaraan itti dhufee jira waraqqicha akka itti dhufee jira beektu ani mooyyuu saniidha. Ani dhugaadha caalaan balleessee jira caalaan hin balleessine hin jenne garuu immoo ani akka bakka caalaa bu'ee dhiifama sin gaafachuuf maaliif Kanammoo jechuun seenaallee akka ittiin tiitoo jechuun dhiifama bakka xaqaallee maatii keessan hundumaa dhiifama sin gaafadhe akkuma isaniifisnee fi walumaa galatti akka gara bakka dhiisaa asumatti dhiisisumaayyuu jechuun faayidaa hin qabu asumatti otoo akka hin dhiisisne kanumaaf dhiifama sin gaafachuuf kanaaf si waamee. gaariidha. Ani kan na dhibu dhimma isusu isaatiitti deebina. Caalaa faanati maalidha? Caalaan jaalallee godha. Caalaan jaalallee keedha. Halo. Wayi. Kodi daawwalle. Ni daawwalle. Caalanii maal godhatte dhiifama ishee silkii Rakkoon qabu. kan hojiiti kaabii jedhanii. Rakkoon qabu. Innaa maal godha naan jettee jaalan? Caalaan jaalallee godha. Jaalallee kun seenaadhaan maal ta'a? Seenaa moo hojiin hojjechaa jiran inni ture hojii hojii. Hojii hojjetaa jiru caalaa seenaa jeniin. Ammayyuu ati akka caalaa faan caalaa fi seenanii hojii hojjetaa jiranitti yaadaa. Yaadaa jirtaa danda'ini akkasumadha wantichi. Akkasumatti amanteerta ammayyuu. Akkasumadha wantichi maal? Akkasumadha manika akkasuma taasifamani kan natti himu. Akkasitti amanteertaadha amma. Akkasitti amaneerra. Isaan hojii hojjetu ni kan keedhaa jaalalaadha. Jaalala kee kana bulfachuuf anaan na gaafachuu dhuftee jechuudha. Jaalala kan bulfachuudhaaf maaliif karaa mana hidhaatti akka inni deemu hin barbaanne. Ilaameen simboo caalatti akka inni gochaa jiru kanatti mana dhaabni lafi biraayyuutti xiqqaata ishee. Mana dhaabni iddoo biraatu lafitti galamu too jiraate iddoo biraatti hangasha. Anuti itti aareen ture garuu iyyuu. Soodee gaarte maal jiraa? Karaa mana hidhaa deemuun qabu kan namni balleessu. Nama maal jiraa godhee dhafa ofitti waamtanii adama? Balleessuu fi namni dhiifama hin gaafata bar. Nama jaalallee keessa ta'e amantee fudhataa jirtaa ofii keessa. Kaawwante. Inni moo durba biraa faana gaafa inni deemu.
Dukoo kana afaanaan hin deemne bira. Kanam hojii wajjin Hin hojjetan deemne. wanta. Hojii naan hin jedhin aanti. Akkasitti haaraan godhin. Jechuun Ande kabajni sitti haasaa qabee gadi buusin sitti haasaa gaaficha immoo. Ay naari miti waan jechuun haarullee hin barbaachisu maaliif kana sitti waamee si gaafateef kana Maarree atammaa jaalalleen kee akka manadhaa si jalaa hin gallee fi ishee keenya faana taphataa bahee akka si jalaatti ni dhabnee fanaan na gaafachuu dhufte ati. akkana jala fi ni dhabne hidhamuun immoo iyyuu hin barbaachisu maafii ture. Maal akkam beekumsa kana rabarrabee masitti laase. Maarra barrabee natti laatira iyyuu dammoo iyyuu dhugaa jirudha kuni. Ni qiiste sintee shaan rafaa argaa Maal har'an ta'e rafaa argaa otoo sitti mamaa jiru guutaa yeroo darbe dhufee maal sitti maal waan guutan sitti mee yaadattu ati. natti ni jira wanti hundumaa Akkana kanaadha seenaa faana maal godhee jirin. Gadda caalan maaliif mana keenyatti waan inni erge hin beektu jaarsa erge fiisaadha. Mana keenyatti diraamaa hojjeta jaarsa erge. Atattamitti amma namni tokko yookaan wajjin siree irratti argitu yookaan maal ta'utti waan namni godhu waan namni jedhu ni namantu ati. ani isa iyyuu wantuman isa amanuuf kana hundaa kan godhe amma kanaafi Ammayyuu amanaa martaa jechuudha. nama naanuma Amma samantu waaqayyoo nama neessu baay'ita gaaficha. Sammuu kee waaqayyoon kana isa sii nama bada. jaalallee nama namoo iyyuu. Namandaa jiraadhu itti amanii ta'e. Naa sanatama naan jettee moo sii gochuu hin danda'u afaan Oromoo dubbisuu. Maaliif jechuun kun beekamaadha wanti darbe kan kanaan dura nama kana Wanti darbe maalidha? itti wanti Abbaan barbaade durii abbaa barbaade lafaa kaatee harka namarratti kaastee nama rukuttee wanta darbeedha inni. saasanitti dogongoree jira namni immoo dogongoraman. Dogongora isaa sana beekuun waan sana yakka hojjechuun isaa dogongora isaa sanaan adabamuu qaba jechuudha namni balleessuun isaa. Dirqama adabamuu. Adabamuu Wanta ta'e beekuu dhabuun immoo yakkarraa nama nambisu. nama tokkotti erga harka kaaseen booddee namni san immoo iyyuu lakki maa akkana goote kara mana hidhaa gochuun dura maaf akkana goote jedhe Illee namni sun. turreem kana dura si'a meeqa kan itti deebi'e beektaa? Gaafa inni jalqaba seenaa rukutu mana isaatti waamee an biyya kana hin turre biyya biraan ture sababii isaadha jedheen biyya kanatti dhufe. Dhufee nadaama gaafa dhufee dhaqeen qaamanii naasofsiise caalaan beekuun ture gaaficha yeroo nama sana duuban hin dhagaa. Maaliif rukuttee maaliif ta'a jennaan gaaf sana maal naan jedhe dogongoreen miira keessa galeen jaalala ibsuudhaaf ka'een naan jedhe. Gaaf sana maal naan jechaa ture inni yeroo biraa gaafadhee gaafan waa'ee kee deddeebisee gaafadhu ergasii waa'ee kee nagahee waa'ee biraas na dhageen. Amma nagahetti maalii dhalleetti ijoollee durbaa kana afaan akkas gootu. Yoo seenaa jaallatte jaalladhuuti seenaa wajjin nagaadhaan jiraadhu. Seenaa immoo sareebdu kana dhaabeen nan gaaf sana miiranii rukutee maal inni rukutee afachuu haa ta'u jennee tolee inni gala. Isa kana immoo Engada jaarsa ergefiisaadha. Jaarsa amma seenaan itti namannetti jaarsa erga eeguu baate fudhachuudhaaf mirga hin qabnu. Dirqama hin qabnu. Namni tokko inni dorqamsiisuu hin danda'u. So kanaafuu maaliif jaarsi ergame maaliif manatti ol hin seensiftan maaliif ariitan jedhamee ammas deebisee rukutuunsaa kuni bakka karaan ittiin sabsuun dhabata gurbichi iyyuma. Jechuun amma kana. Jechuun yaa rukutus jechuun rukutuun yaa rukutus garuu immoo maaliif rukuta? Haa rukutetti kuni? Ayyaadallee namni dogongora gaafa sana yeroo sanitti aarilee rukutuu danda'a. Aarilee rukutuu nama gaafa tokkooti nama aarti akkamitti nama rukutaa? Sirbuteetti agarsiisuu rukuchaa maal ta'e? Ani si'ama waan yeroo rukutnu walitti hin qabnu jechuun nama tokko maal qabatti ree? aaree rukutuu danda'a. Waan nama rukuchiisu maal qaba? Namni tokko nama aaree rukutuu danda'a moo? Aarii isaa dhaqee muka qaqqatee mukatti hin bahu buleetti keenyatti bahaadha amma. Waan itti rukutuu hin qabu. Rukutuma kanaaf kan hunda nama geessisaa. Mana hojii mallattee sifate seete. Bakka walumaa galatti wanta inni barreesse irratti bakka isaa bu'ee ani dhiifama sin gaafachaa jira. Kanaafuu dhiifama godhaafi bakka. Walumaa galatti immoo walumaa galatti naan jettanii anis walumaa galatti bakka caalaa buutee hidhamuu yoo barbaadde ani itti si dabaluu nan danda'a. Maalodhaa namni dogongora dhiifama sin jechaa jira bee nama tokko ati dhiifama gochuu hin dandeessu moo? Namni dogongora dhiifama bakka isaa bu'een dhiifama sin gaafachaa jira. Waan aarsi ta'a. Aarsi miti yoonsi aarsi immoo dhiifama jedhee bee garuu iyyuu amma karas fudhachuun caalaa gara mana hidhaa fudhachuun hin barbaachisu waan ta'eef. Amma dhimma biraa qabaatte natti dhimma caalaa finneerraam. Caalaan balleessa qabaa. Hidhamuu qabaa. Ekkoo balleesse garuu iyyuu namni immoo dogongora sanarraa immoo dhiifama sin gaafachaa jira. Barata kana durba lama bultii irratti bultii ijaaruudhaaf sanni daa'ima kun inni balleessa waan ta'eef yakka isa inni adabama sabiyyuu. Ati diraamaadha jetteeni jireenyi seenaa faana jiraataa jiru diraamaadha. Diraamaadhaani egaa diraamaa ta'e dhiifama gaafachuun maaliif si barbaachisa? Maal si gashi? Diraamaa hojjetanii wal qaxaqqatan. Si qaqqii laatee fi maal si gashisi?
Isuma inni rukutee gara mana hidhaa galchuu gaafa deemtanii Maal koodha siin namni jedhee immoo sitti hime maal koodha taanan hin rukute siin jedhe. seenaan homaa isaa miti bakka. Maal koodha taanan hin si rukute siin jedhe. Homaa isaa miti otoo hin Aarsitee taane inni na aarsite jennaan na rukute. otoo maal goonu aarsite ishee. Ay Sirraa waan hojjetanii aarsite. aarsite inni rukute garuu Aarsitee mini otoo maal godhanu aarsite. jechuun ani isa Bakka waan hin beekne hin baxabbatiin hin beektuuni. Calleedha afaan miti akkasumatti dhiibbadhu taa'e bakka. lakki amma ni taa'uun jechuun akkam danda'a ree inni immoo gara mana hidhaa deemaa jira akkam Hidhaan ta'e iddoo magaalaa biraatti isaa waraqataa mala. akka Iddoo biraatti isaa mala. Inni ture amma guyyaa amma kanaa mana buluun qabu. Hin buleeni amma guyyaa baay'ee. ay hin bulee miti namni hin dhugo an beemma namni hin Bari dhugo duraa garaa malee dhiifama. sin jedhee sirata. Asaakiin barbaada. Asaakii gara biraan barbaada. Dhiifama gaafa akkasitti taasifamu. Jechuun dhimma caalaa akka ati na taasiftu akka ati na gorsitu anaan hin barbaadu. Dhimmichi dhumeera waan ta'eef waan dhume immoo keessa deebiin hin barbaachisu kana xumurameera. Lakki Garuu ati maal akkasitti jedha murteessini wanti kun booddee gaabbisitti ta'uu danda'a maaliif akkasitti murteessin illee Animu. akkasitti Laameen murteessin ati bareeduudha. Otoo caalaa dhiiftee ana na jaallatte iyyuu wayyaa gaariidha dhaayee ishee. lakki maal Sitti obbo meera ishee. lakki akkasii miti amma kanaafuyyuu booddee akka gaabbisitti hin taane dhiifama dogootaniifi Bakka bakka Asaakiin barbaadu. Waa'ee caalaa hin barbaadu. Wal fakkaattu bulaadhanis lakki obbolaan buletti geedha maal buleessa geedhani. Waa'ee wal fakkaattu jedheeni. namni wal barbaade wayne caala hin ka'e siddee bakka beeka